Block taanaan moderator sirraa kaafadha. Si bichaan namni garaa na gahu haa takkittiin kee kolfa jala deeme. Kashalabboota jechuudha durattuu isin. Seenaa seenaan jedha seenaa mute balleessi ishii seenu mute balleessi comment balleessi jechuu kooti amma. Biiftuu irratti bahee haadhi duutu biiftuu irratti. Biiftuu irratti du'e haadhi duutu. Kinoo naanii na argaa miti. Nama du'e nama akka namummaatti namni miidiyaa irratti haasa'uudhee keessaa waa meeqa taasa'ee biraa deemee dhufe. Galee kinoo Wanni karaa nan dide guys, ani maalan jedhee beeku waa'ee Tolee maqaala ishi inni deemiti waa'ee diduu miti maaliin walii galtee deemte ancheeti? Waan walii galee deeme immoo waan walii galee deeme ani waan Maqaa namaa ta'u waan kana keessan garuu. No, maaf hin dhofne naate ani mukaan anarra darbamee maaliif godina sun biyya qeeqametti odoo kee ta'e ilaa dhaggeeffadhu waggaa kana miidiyaa akkanatti anqashaanqashiisaa jirtu ani hunda'uu gadeen jedhe. Aan guyyaa Kafuun beeka jedheen jedhi innaa guys. Dhaggeeffadhu biifti biiftuu. Ilmoo dubartii takka Dhaggeeffadhu. Dubartii taate durbummaa isheetti beekte boru haadhan ta'a kan jettu tokko itti dhufa haadha namaa akkanatti gadi ba'anii akka saree. Biiftuu, dhaggeeffadhu yeroo tokko. Keerishaadha. Ani maala ta'e yoo buute yoo lubbu yoo buute yoo. Na dhaggeeffadhu. Sabuun hin jiru maalidha inni guys biiftuu yoo xiqquma koo. Kuni maal ta'e mucaa? Biiftuu. Yoo du'a maarreeti du'aafta akkamitti ati nama du'e naqee taana shame jedhamu Na jiru. dhaggeeffadhu. Shame Na jedhamu dhaggeeffadhu. Shame jedhamu ani madaa meeqan keessatti baadhee jira. Madaa meeqa akka biiftuu laaltu miti. Biiftuun akka sinii miidiyaa irra baatee utaaluu bichaa miti. Madaa 100 of keessatti baadhee jira. Izgaabeeri ani አንድ ቀን ቁምጣ uffadhee tuuttaa uffadhee jiissi uffadhee maal uffadhee odoo narraa bareedu miti addunyaan tun guutuun bareedde. Izgaabeeri misikiriin ani nan kaffaa. Eengadda dhugaa rabbi akkamitti akkan holdarii baasee ba'e. Assoo haadha manaa biree gaafadha. Ijji kiyya jechuun akkanatti ija walitti qabachuu dadhabe himimmaaniif. Ishi na dhaggeeffadhu yeroo tokko okay asirraa na dhaggeeffadhu. Galee sababni isaa maal beektaa? Aranii koo taqaatti. Anuu gammaduu gammadaan jiru. Anuu gammadaan jiru. Ofiifuu duutuu maaliif ofuutii jedhan. Okay, bilbila kaasi ishi bilbila kaasi. Hin kaasu bilbiluma tokko ani koo sa'aatiin kun sa'aatii rafti kiyyaatti ammas kaleessas immoo sa'aatii tanattan of qaxaree obsee suuqiidhaan Bilbila danda'an kaasi. hojii kee hojjetadhee ba'e. Si galee inuma safuun beektan taanan. Naayyatumatti itti cabsinaan ikkoo baalagee taanan jechuudha xiggiin qabsiisa marrabas taanan. Bilbila kaasin taatu. Arrabas taanan xiggiin qabsiisa abbaan barbaade nan arrabsa taanan jiraashii fidee asirra gochuu nan danda'a. Garuu maatii kee irraa bu'aa bakka maatii kee irraa bu'aa gisee hundi maatiin anan arrabsina maatiin duun biiftuu irratti hin baane geetan misikirri anarratti bahe guys ana jala bicha Ishi tasgabbaa'ee ana jala bicha haadha guutuudhaan arrabsitu kanattu haadha akkana si alaataan kanattu haadha ta'e dura anaa miti kan dhalate ishii dhalate. Sinii galee maal safuun hin jiru maal safuun hin jiru guys. Miidiyaan kun amma fi yoo baalagee ta'e akkamitti haadha abbaan naan arrafama gisee hundumaa inuma hagartu guys inuma harrafamtu ani guyyaa takkitti haadha namaa arrabse guyyaa Kottaa takkitti. namni afaan ishii Sinii galee guyyaa takkitti haadha namaa arrabse guyyaa takkitti jechuudha guys erga miidiyaa kanarra dhufe. Ani garuu guyyaa guyyaarra naadhi biiftuu kan akkasiiti guyyaa guyyaarra naadhi shan akkasii maal goote haati xiyyaa nani balleessatti maaliif ana nan ajjeessan maaliif ana nan fannissan hin dandeessu taanan maal gootu haadha kiyya biraa. Hai maal gootu maatitti na dabartu. Ishii darbaa haadhi biiftuu hin duute haadhi biiftuu kanattu rabbi maatii sirraa fudhate. Maatii namarraa fudhachuun kan rabbi gubbaarra fide biiftuu irraa. Biiftuu maal taate nama dhageessu namni as taa'ee sitti dubbataa jiru kun immoo namadha. TikTokii baradhee miti. Be respect. Safuun jedhu yoo hin jiraanne if fayyadaminaa miidiyaa uffata aadaa Mucayyoo, Oromoo uffachuun 50 odoo ijoollee sirba wayii banaa Gabeerin safuun beektu taana. bakka namni ishii Kabaja jedhamu tokko jira la kabaja jedhamu tokko jira. Maatitti gizee hundumaa asitti dulloonni hundumtu ol baatee. Aboo namni yeroo sitti dubbatu nama Indee maal taatanii? akka laalibalaa Kabajaan kan jedhamu tokko የኔ ቆንጆ odoon amma na dhukkubsachaa jiru dhukkubsatte akka anaa kanatti miti qaata jechuudha lubbuu teetu dabarsita የኔ እናት si galee Ani moo? Yaa. Ani suura haadha kee hin qaban miti. Ati suura haadha kee hin qaban miti. Post Suura haadha kootii na dhaggeeffadhu guyyaa tokko suura haadha kiyyaa guyyaa wayii postota jedheen guys kiroo Na galii mana kana keessa dhaggeeffadhu jirti yaa mee kootu ganni mucayyoo na ani dhaggeeffadhu. waan takka dubbadhee hoon micayyoo sanatti balleessee na arrabsitee Yesuus jiraatte Kiristoos. dhuguma guys yoo micayyoo sanatti balleesse gizee hunduma maatiin ishii akkana taate intala Keessaan bilbila irraa kaasu. Seeriyyoo yeroo tokko bilbila kaasu. Uffata na gachiisuu barbaaddan yeroo gisee hundumaa maatii du'anii nan arrabsinaa biiftuu irratti hin baane haati du'u biiftuu irratti hin baane abbaan du'u biiftuu irratti hin baane obboleettiin du'u meesha giraallee taada kan rabbi fudhate ati ilma namaati ammaallee itti nagee qixaana dhufte gisee hundumaa obsi obsi guys gisee እግዚአብሔር ምስክርን ija tokko dirasii na arrabsaa turta hundi ishiitu jechuudha hundi ishiitu ol baate. Eenyu ati? Eenyu ati? Eh? Maannash? Eenyu ati? Bakka kiyya bu'i yaadi, hundi keetu anas jala deemtee na arrabsitu. Bakka kiyya buutee yoo yaadde, gaafa sana dhukkuba hin dhukkubsadhu, si dhukkuba sillee. Dhukkubni amma na dhukkubaa jiru kun bayya አንዳንድሽ ያምሻል። Walaa siifan, walaa jinni, walaa girrigirri, hundi keessan odoo akkana maaltu sin dhibee sin biiftuu ajandaa hin godhatin. Maa jettanii ajandaan godhatini? Ajandaan godhachaa jira. Maatii kee irra gadi bu'aa jedhee maatii kee dhaabbachaa jira. Amma dubartii takka sini galee yoo nani torban tokkicha uffata bareedaa uffadhee post of godhe, isaan maatii kiyyaan duubatti deebisanii na arrabsanii akka nani duubatti deebi'u na gootu. Maali, jireenya hin jiraattanii? Jireenya hin qabdanii? Kaayyoo mataa ittiin biyyaa baatan bara ilmoo dubartiitii fi haadha dubartii qeequudhaaf miti kan biyyaa baate. Haadha qabda taanaan haadha teetti sun sitti dhaga'amtu turte. Haadhi tee sitti dhaga'amtu turte gaafa haadha namaa gadi baatee arrabsitu bayya አንዳንድን kee kashalabbeen miidiyaa irra guuttanii haadha namaa arrabsaa ooltan. Kashalabbeen jireenya mataa keessanii hin beekne jireenya namaa qeeqaa ooltan. Baay'ee kana. Ee wucii. Korbeetis. Buusaan irra guys, buusaan nama takkitti irratti hin galchina. Maali? Hundee guys, safuu jedhamtu akka xiqqishuu safuun jedhamtu. Akkuma Ishee biiftu, maal si gargaaru natti mani? Mee maal si Wanni na gargaaru? gargaartu hin jiru, kottu bu'ii lubbuu. Sinii galee safuun jedhamu jira. Safuun jedhamu akka safuutitti, akka kabajaatitti. Bayya አንዳንድ isheen ammas jala deemtee caffartee biiftuu zim jedhi, biiftuu akkas jedhetti, odoo akkana ni dhukkubsachaa jira, dhukkubsachaa jiraatte zim jedhi naan hin jettu turte. Sii galee indee narraa dhoowwaddaa, bakka narra hidhaddaa, yoo fira qabaatte firatti hima. Ishiin haadhaaf abbaa qabdi miti? No, haadhaaf abbaan qabu miti. Ishii haadhaaf abbaa qabdu tana mee abbaa faati ishee hidhatanii teechisan. Biiftuun indee akka ilmoo hiyyeessa ta'e beekatan nan kabajamee hojii kee gadi jedhee hojjetachaa jira. Miidiyaa irra bahee kashalabbee ta'an jiran. Sinii galee maatii namaarra gadi bu'aa. Maatii kee irraa gadi bu'aa. Maatii keessaniin gadi bu'aa kadhadhaa. Maatii biiftuutiin hin kadhatina. Anuuttiin hin kadhanne. Sinii galee anuuttiin hin kadhanne, asin maatii kiyyaan kadhattan hin jiru. Asin maatii kiyyaan biyyuu guddifattan hin jiru. Yoommoo dhala kashalabbee taatan, hundi keessan dhala kashalabbeeti. Sinii galee inde gadi baay'een nama arrabsuu didee samoona kana uffata gaariin uffadhee viidiyoo post gochaa jira. Sanaaf akkana ta'aa jirtu tiqanaa tallaachuu ganamni masmaraachaa. Kabajaa bara dura maatii namaati kabajaa kenna. Hojii kiyyaan hojjetachaa jira. Galata rabbi kabajameen kabajeen hojii kiyya hojjetachaa jira. Sinii galee maatii kiyya arrabsuun gizuma ol baatee biiftuu haati ta'an akkanaati, biiftuu abbaan kee kan akkanaati. Maal rakkoo qabarre? Indee duuni biiftuu irratti ba'ee moo haadhiif abbaan duun biiftuu irratti ba'ee? Obboleessi obboleettii dhabuun biiftuu irratti ba'ee, isin warri maatii qabdan maa maatii namaa gadi baatanii qe'e? Isin warri haadha dammaa sin guddisu, abbaa cooma sin guddisu irraa dhalattanii maaliif gadi baatanii maatii namaa qeeqxu? Safuun beektan sinii galee isin nama haadhaaf abbaa jalatti guddate caala nuyi warra barandaa irratti guddattan nuun jettanii nu arrabsitan kan nuti irra safuu beeka. Silaa odoo nama sa'aatiin miira keessa galee jiru kana ooluu ishee haadhaaf abbaa ishiin cafacafaa jiru asirratti qabee anis akkasiniin baalagee ta'a. Garuu ani baalagee hin ta'u. Sababni isaa nama hinuma waan fee ta'eef kaayyoodha fuulduratti deemaa jirudha. Sinii galee gizee barbaaddan dhuftaniituma biiftuu miira keessa galchitanii duraan agarta miti, kaleessa gaafa narraffamu jim jedheen bule. Arra gaafa suuqii seenu suuqii keessatti waan takka dubbanne, gabaa keenya gadadheen bahe. Amma immoo sa'aatii kana immoo abbaan barbaade an akkanatti achi karakkaruu nan danda'a. Garuu safuu bara in haadha ishee akkana taate, abbaa ishee akkana ta'e odoo Biiftuu, nagaa bultee, akkam? maal laate naan Nullee dilii nu kenni kaa. arrabsine. Biree Carraa biree nu buusaa, abbaan biree galchitan buusaa, biree. Bu'i. Biiftuu nan Bu'i buusin. Asirratti hin dhufin, biree bu'i. Bu'i. Sin ilaallatu waan kana keessa seeni. Borummoo Nuufillee carraa nu kenni kaa, maal jechuudha isin ilaalatu sissi galabbatu haaja ta'eef. Mikinaatu kanarraa haadhaaf abbaatti darban, borummoo nama bira hojjedhutti sin darbanii hin waan ta'eef. Laa, rakkoo hin qabu. Nuuf carraa nu kenni kan nama seeneef carraa kenni, ofii bichaa sos taa'eeti. Kabajaan mana ሰለቸኝ keetti ጌታ ምስክር ሰለቸኝ፣ በጣም carraa ሰለቸኝ። nu kenni kan dee. Inuma maatiidhaan maatishee akkana ta'e, maatishee akkana ta'e, maatishee intala haatiif abbaan irraa du'e baga du'an maasi galchisi an dhukkubsatu ana amma daawwana kee kan jiran an kaba kaba jirta keetii caama qayyaraa jirta hinuma jechuudha. Asirra baatee akka shalabbeen hunda kan dhiiratti birri fixxu haadha keetii saamunaa bittee hin beekne haadha namaa gadi baatee qeeqxa, baala goota warra safuu hin beekne, baalagee qilleetaamtota. Hunda an nama sodaadhu hin jira. Nama miidiyaa kanarratti sodaadhu jira. Nama gadi jedhuuf jira malee guys, an baalagee odoon ta'e innaatee tuumut. Rabbaa nama odoon jechuudha, geeta misikiriin amma isaanii kana bireen asirraa dhabame akkamitti akkan ishee ashkarakkarsiisu beeka. Akka isaaniitii miti. Baalagoo. Biiftuu, carraa nuu kenni jenna, carraa nuu kenni rabbii jedhitu. Dubbadhu biree, waan dubbachuu barbaadu. Namni duraan dursee mana kee dhufee taa'uu fi. Yookaan waa siin jedhuu fi carraa argatuu giddeetadha siif galee. Carraa namaaf kenni, yaada namarraa fudhadhu, saniin booda yaada keetiin illee itti deemi. Wal bira qabanii madaaluu qaba giddeetaa yaada namaa. Si galee? Kanaafuu namni tokko na arrabsee, namni waan nama barbaade sin jedha, biiftuu jedhaa dubbatu yoo ta'e. Bizuma hunda dubbanna waan kana. Tasgabbaa'etti simmeetaawwiin ta'inii boru hundi keenya achuma deemna, har'a dhaqnee boru dhaqnee hin beeknu, qaxaroo keenya hin beeknu, guyyaa itti deemnu. Si galee? Maali kasaanii hin du'u keenya malee. Laa, wanta akkas jedhamu hin jiru. Hundi keenya qaxaroo keenya eeggataa irra. Har'a galgala ta'uu danda'a, hamma ta'uu danda'a, daqiiqa kana ta'uu danda'a, hin beekamu. Amma nagaa qabna malee. Saniif namni akkas naan jedhetti ati simmeetaawwii taatee wanna hin jirre keessa of Eenyu gadi buuse biree? Eenyutu buuse biree? Hin buusin annaan Warri moderator ta'a, warri moderatoraati kan nama darbee nama ol buusee nama gadi buusaa jiru. Biree deebi'aa. Leesh buustan, maaltu isin galchee buustan? Biree hin buusin. Warri moderatoraa ta'a, nama hin buusinaati.